Lolle. Ibsaa wajjin wal lollee akka malee na. Hi guys, akkam jirtan? Nagaa jirtanii? Har'aa piraankiidha keessaniif ni dhufne nu kottu gaa. Piraakii godhu deemte obseenii anaa miti. Bakka saayiban keenya jiran miti warree wajjin isii hojii saayibaa ka gandaatti jira ka wajji dhalatanii hojii guddatan ijoollee hedduu jira jechuudha. Isaan kana yaada akkam isaan nu qabanii fakkeenya naaf ibsa wallollee naaf ibsaa wallollee jira. Amma akka isa kana dadhabeetiin jira, isarraa adda bahuun fadhaa, isa kana hin barbaadu ni jechuun jedhaan jechuudha. Isaan maal akka waan yaadan jechuun yaada gaarii nuuf qaban, yaada jechuun akka naaf inni wajjin ta'an namoonni barbaadan jiranii, namoonni hin barbaanne. Adda baafachuudhaaf. Ayi dhiisi, bakka yoo inni si dhiisi dhiisi kan warra naan jedhullee ilaalla jechuudha. Hin Namni dhiisin yoo hagam itti akka nu maraasina. waliin jirru, hagam akka nutti gammadan laaluu barbaanna. Kanaafuu nu wajjin taasisan hin jenna. Tun ammoo prank callidha. Isaan prank Prank goon ni rifachiisu call. jechuudha. Yaada namaa isaanii adda baruudha. Waliif amaraa eegallan nu wajjin turaadha. Haga dhumaa sagantaa kanaatti akka itti bohaartan abdii qabna. Ani sun cinaa taayitiin keessa ijoolleen rifattee waan isaan jettu ilaallee san booda bakka abiroo. Yoo namni kufifamu namni jiraan faxino daraashi warra hin jiraan atattama nama San booda dhagaa. Arbabattaa taane san booda Bishaan Viidiyoo dawwalaaf. Viidiyoo dabalee. Piraanki viidiyoo piraanki ni jirti. Jaaketa moo afaan? Ani dubbadhu. Jaaketaan kaadhee babal'ee. Hela. Hela. Ati qoy kaan siin jedha. Jamaal bar ibsaa wajii wal lolle. Ibsaa wajii wal lollee akka malee na bakka adda baane, adda baafanne isa wajjin. Maalirratti? Hin beeku, bakka waanuma xiqqoo tokkorra wal lollee, innilleen dubbisa naan guddisee naallee bakka achinu. Eegi akkas guddisti taate dhiisi jedheeni dhiifama hin gaafannee lakkisee jechuudha. Ara toobana waan hin taane hin jeena boo, dubbii hin taane. Waa. Taate ka kuno bakka achinumaan godhaa yoo wal lollee ni jirra. A'aa, hin taane, hin taane, hin taane. Ara teebanati. እውነቴን እኮ ነው። ተጣልተናል። አትሰማም እንዴ? በቃ እውነት በጣም ከፍቶኛል። በዛ ላይ ዛሬ እ Yoo malabdan. ከሌሳ Kana gisee ani isa dhugnaa isa bira dhufu jirta galgala. Sanii bakka sabaa hidhattee deemtee yoo aarii qabdaa. እ Annaa ara waan hin taane mitan bara sana ergime haa ishee. እ Ee jirtati. manaan jira. Mana moo? እ Haalleen kun amma dalagaa bahee mana jira. አይ በቃ si erga nambara isaa. Nambara sana ergime. አይ Jabsi jabsi jabsi. Kana jechuudha namni nama jaalatu. Bakka naatee jira. Kun Jamaal best fatanaa friend dha. dabree jira bakka. Qorumsaa waan daree darbee jiruu fi si jaalanna, si kabajna, akka ati ni jaalala kenna. Akka nuti waliin jiran hedduu jaalata Jamaal agarree jira. Akkasuma malee nama biraa dabarraa kan adda baasnuuf piraankii ta'uu deebisee dabaluu. Piraankii ta'uu deebisiif. Dawwaltee fi jabsee beekaa fi ani piraankii si godhuu fi viidiyoo waraabu jira. Waliin jirra jechuuni. Hello James. Inni kan torba lamaa jiraan qabiira ganame. Ee garuu si sobuu jira, piraankii godhu jira, kanaaf. Sorry. Waan akkana ammoo biraanki nama guuta abootan hayi. Bakka piraankiidha, piraankiidha, sorry. Deemachi ammoo biraankiin akkanaan ta'u hayi. Ta'e ka kunoo maal goota? Sila waan namaa dubbatti. Walaa dhifadhe baran walaa. Waan amaayyuu hin dubbanne yaatin ayyee. Badi badi deema tokko abba. Sawa. Bakka amma nikistii nama biraa dawwallaa namni tokko. እንዴት ነህ? ደህና ነኝ፣ ደህና ነህ? ካ ሁሉ ሰላም፣ እንዴት ነሽ? ደህና ነኝ። በእናትህ ዛሬ ከፍቶኛል እኮ። ምን ሆነ የከፋሽው? ከኢብሳ ጋር ተጣላን። ከማን ጋር? ከኢብሳ ጋር ተጣላን። ከእሷ ጋር ለምን? በቃ ትንሽ ተጋጨን። ከዛ በኋላ በቃ አልፈልግሽም ምናምን ብሎኝ ሄደ። ፈጣሪ ያለ መቼ ነው እንደዛ አለች? ትላንት ነው የተጣላ ነው እና በቃ ለማን ልናገር ጨንቆኝ ላንተ ደወልኩልክ። Okay፣ አሁን የት ነው ያለው እሱ? እሱ የት እንዳለ አላውቅም። ቤትም ሄጄ ነበር ግን አላገኘሁትም። Sorry፣ በቃ እሺ፣ እሺ። አሁን እንትን ላድርገው፣ እሺ፣ ወይ እሱን ላገኝ እችላለሁ ነገ? Hin beeku waan dandeettu godhu, please. እሺ፣ በቃ ነገ barbaadeen በቃ እና በእናትሽ ወለና ማስቲሳን ያቆ በእናትሽ ማን waan badaa jetteen yaadde? Waan badaallee akkas guddaati miti, garuu bakka hin jiraa miti. Namni walumaa bu'aa, garuu inni akka malee natti aare. በቃ sammas waan dhukkubullee waan badaa keessa kenniiti anas barbaadan ishee. እሺ galatum. Ammallee karaa gubbaa jira wata galitti biqila. Ayi, galatum, ayi. Ayi. Adinaan thank you Adi. Umaa miti obsee taphatu jira. Gartanii akkuma Osoo sana dhorgu agartan kana jiruuti namni taa'ee cuftinuu akka nu tokko taanu fedha malee namni addanuu akka nu adda baanu hin barbaadan. Barbaadu Garuu maal jiru garuu bakka ijoollee kana akkana godhuu ishee hedduun rakkisee. Prank kana godhin kan hin jiran godhu jirta. Wasitti aaraan sitti meetiin jira. Amma dawwalitti himamoo. Ittiin dubbisa bakka maal. Miskiin. Amma deem deebisee. Abboo, galatoomi akka malee, obboleessa kee baay'ee si jaaladha dhugaa. Egaa amma tokko eenyu, Jamiila. እሺ ይቅርታ፣ እሺ ካስከፋውክ። ኧረ በጣም እንትን ብዬ ነበር። እሺ በቃ። እሺ። To copy this tune, dial Hello, ደህና ነህ? ሰላም ነኝ። እንኳን አደረሰሽ። እንኳን አብሮ አደረሰን። በእናትህ ዛሬ ከፋኝ። ምን ነው? ከኢብሳ ጋር ተጣላው። አትይኝማ። እውነቴን ነው፣ እውነት። ታዲያ ፍሪ አትበይኝ። እውነቴን ነው፣ ተጣላን። ለምን፣ ምን ሆናችሁ? አላቅም፣ በቃ ትንሽ አስቀየምኩትና ከዛም በኋላ sorry ስለውም አልሰማም ማለት። በምን ምክንያት ነው አስቀይመሽው ነው አንቺ ያስቀየምሽው ነው? Hin beeku dhugaa, waanuma hin taane xiqqaa tokko natti mufate kaleessa እና gamanaa deemee dhiifama gaafadhe ture, garuu bakka na dhaga'uu hin dandeenye. ወላሂ ግን Dhugaa. በእናትሽ ቀለድኝ ያቺ። Maa qalladasa? እውነት dhugaan fakkaattu dubbii. Soba bannaanfate hanbar namatti dawwaladhu hin qabu, hiriyyootti kiyya jedhee si dawwale malee. እውነትማ ከሆነ ችግር የለውማ፣ akkuma malaa goonaa እንግዲህ። Ayi, maal godhuu danda'a? እሱ የት ነው ታዲያ? Hin beeku dhugaa, manuma taare. የት ቤት፣ የሱ ቤት ወይስ እዛ እናንተ ቤት? Prank ነው። ጠርጥሬ ነበር እኔ ራሱ። ጠርጥረክ ነበር፣ ለዛ ነው የነገርኩህ። እሺ በቃ sorry። ድምፄን ብቻ እንዳትወስጂ ስለዚህ ወዲህ ይዋ። Duraan godhee jiraayyee booda sitti hima. Dhugaa dhugaa። እውነቴን አድርጌዋለሁ፣ በኋላ እነግርካለሁ። አይ። Wayii. Har'a daffee dhugaa rabbi. Ee, waa fudhate. Si afu baasu. Ati kijibi'a. Hello. Akkamati? Nagaa, isa kaleessa maal sumatti wanatti himee ati ibsaa maal jettee itti himte? Ibsaa maal jettee itti himte? An kaleessa sumatti wanatti haasa'e malee an waan ibsaa sitti haasa'ee jira. Yoomi si barbaade si jedhe malee yoomi argina si jedhe. An maalin beeka, dawwaleeti reefumtaan anatti dawwaleeti, ay Jamiilaan akkas akkas naan jetti maali jedhee aaree silk bilbila narraa cufatu, lakkanaaf isin waan akkasii naasofne jedheen. Eenyu si bilbil? Ibsaatu naa bilbila reefu wanaan jedhee. Maal si jedhe? Aa, hin beeku isiin waan kiyya waan akka waan isa duba deemee amadhu kan akkas akkas hin jiraaniti. Maraatanii jiran see abbaa kiyya awwamaanuu waliin argina jedhe shoore warraati. Ayyee. Maal fedhan? Hin beeku dhugaa. Jamila, Jamila. Cufatee? Isanin jedhee jira bar isin kolfataa malee waan dhibee waan akkasii kana hin beeku cinqii kana. Deebisee prank jeen, please. Isin naqaatu isaa prank si godhu jira bar. Maal biyyee yaadda isin maal dhalata waan akkanaa? Innaa wanni nama kofalchisu waan akkana waan ta'eef bar. An shakkee ture wallah shakkee. Hin shakkine, diqqumallee hin shakkine, dhugaa nyaatamte bakka amma. Oh, ashaayee bakka. Innaa na jala. Ni gahaa, ni gahaa, ni gahaa, bakka asumarra dhaabna. Akkuma Iddoo sana agarree jechuun jirra. hiriyoonni keenya baay'achuu hafee jira garuu. Haga kana irratti hundaa. Haga kana irratti yungaa bakka kanuma irratti beekuu dandeessanii. Hedduu itti gammannee jirra. Hedduu isin isatti gammannee jaalannaa. jirra. Hedduu Wallaahi. akka isan nu walii ta'uu kennan akka isan jaalattanii arginee jira. Baay'ee isan jaalanne, baay'ee isan kabajnaa. Abisoo James akka malee jiraan itti bakka akka malee itti dhagahamee jira. Isa qofa bakka akka sirriitti prank kana irratti jedhee jiru. James kiyyaa si jaalannaa. Hedduu si jaalannaa, Si James. kabajnaa. Hedduu Maal galatoomii, sin ulfaatu, jenna. bakka Sumaa hin jiraan warri kaan tokko tokko shakkanii jiranii. Namni seeraan hin Adinaanii fi shakkine. Jamiilaan Adinaanii shakkanii fi jira. Jamiilaan shakkanii Adinaan hin shakkine. Adinaanii fi Jamaan hin Jam. shakkine. Fatii Fatii fi fi Jamiilaan. Jamiilaan diqoo shakkii qabanii. Nagaroo osootti immoo baadhee warrilleen hin shakkanii turanii. Inni akkas isaan jennaa isaan jaalannaa. Isin kabajnaa yoo isin bohaarse. Bakka ittiin Hai. bashannanaa tun taa Yoo isin bohaarse jecha. viidiyoon kun like, subscribe godhuu hin dagatin akkasuma. Please like, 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 Bakka ani like. jiraa miti, ijoollee takka takka illee akka isin guguddistan asumaan isin dhaabna, warra YouTube qaban hunda isaaniitu. Jechuun wal bira dhaabadha, Oromoon ilmaan Oromoo wal bira dhaabadha akka hin Bakka. jiraan. Nama actiin isaanii isin tole hundaa numa guddisa. Act qofaa miti jechuun bakka yoo actiin isaaniillee isaan tolin akka jajjabaataniif comment jajjabeessa. Barreessaa fi like, share Nuti godhaa. keessattuu Uma rakkoon Oromoon qabu hedduu qubii kophanii sanarraa hin fayyadamtan. citu. Hin fayyadaman bara hedduu namni keenya YouTube ammaan tana deemuu jirra, wal jajjabeessinee wal haa guddisnu. Inni maal dalagee, inni maal san dalagee osoo hin ta'in, haa dalagu waan fedhe. Gin booda yoo inni rakkoo qabaate, yoo inni dogoggora qabaate, kan isaan qunname sirreessisi malee ayi taa'ee jettee bira kutuun hin taatu jechuudha. Kanaafuu Amala haa godhannu, gandii eessummaan keenyaa, gandii adeerran keenyaa hundinuu wal jajjabeessa isinii galtee isinillee wal jajjabeessa. Wal Akkuma bira isaanii wal bira dhaabadhaa. dhaabbadhaadha. Nuti ammoo kan bira dhaabbadhaa inni himna. Nu birallee dhaabadhaa. Osoo warri nu bira dhaabachuu baatanii bara har'a hin dhaqqabnu ture. Naam. Kanaafuu amma boodallee akka isan wajjin turtan barbaannaa, naam. isan jaalannaa, isan kabajnaa. Bye. Bye.